Yeroo teenyatti akka hin fayyadamne wantoota nu godhuu jira. Wantoota san keessaa guddaan isaa maali ni beektanii? Fadhii lubbuu jala deemu. Fadhii lubbuu jala deemuun dhukkuba halaaka guddaa malakun zaluumun gashuumun jedhaniin ulamaa'in mootii zaalima ta'e caccabsee hagoogaa if jala kanama kaayu. Dhugaa akkan dhageenye kanama godhu, dhugaa akkan agarre kasi godhu, dhugaa akkan dubbanne kanama godhu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mee naa odeessii aayata jettu bar nama fadhinnaa lubbuu isaa rabbi godhatee gabbaru naa odeessii je'eeti rasuula gaafate rabbiin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa hin jenne falhawaa ilaahun yu'bad je fadhii lubbuu jala deemuun rabbii gabbaramuun. نبي داود عليه السلام يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله جينبر. نبي داود قداسا عليه السلام أنا في إسن أين هو إسا قداسا بكبو سيغوني دجي تنخيست أرمينيس يرو نجد التلالي ومرتيس سنجان حق مرتيسي جينبر ربي فدي لبو تيتي جلن ديمني خرا رب الراس جلستي إنما إسامتي نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. سورة الكهف أرنت نقرات آية ديدمي سدي ترتكنجين إسا قداسنين صلى الله عليه وآله وسلم قلبي إساني ورديني نيادة شرا إيه إساني جئيني آية تنمالي بوتي يو لالتني أمة كفار قريشي توتو صحابوتا ور مسكينوتا خنا وجه ولتن مختين غرسين نتيفز غيات خبا خته نو بروغرا سغنتا غودي نو غرسي إسانيس خبا غرسي جنان واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. صاحبون نخي أمارما بلالما سعد بن أبي وقاص سلمان الفارسي جرسني أهل الفضل والصلاح والجود ملي خنين نجسو تامت نجس هنغفل هجوق عليها وفتون سنجاو نزي قالين سلا حديثني إمام مسلم أكنا جني رسولا صلى الله عليه وآله وسلم أكنا جتر الربخية مران سنجان آتبه ربه جد فليل بوجلن ديمني ثلاث مهلكات وثلاث منجيات. أما الثلاث المهلكات فشح مطاع وهبا متبع وإيجاب المرء بنفسه رسول صلى الله عليه وآله وسلم. قباب سنيتما في سهيل الجامع وفي السلسلة عبد الله بن عمر رضي الله عنهما والنسدي نما هلايت والنسدي نما ملكيستي ملكي ملي ربي نهم بوسن الرهقه والنسدين نما هلاكتو فشح مطاع بولولين ساعتي اي إسجدتي خجل ديمتي نمني بولولان ملك قباچورا حاجة مستحاجة قبملي إيسا دوفرا حاجان قبو نمني بولولان واجبا إيسيتي سنة دا مجرولا يونين إسنين جي كم جت لكيتو إسر رجرا لكيسا إفرا خفلون واجبا موكيتا من إسا يو بتتهو مال جتانبو لكينو أدو سر رجرتون أنا متججا خناقجي علامة ابن أثيمين جي طيب الله ثرى وإي بي إسات الرا يرو دبتور نما غري لكي الرجرة مكينة هارية فدتاج مساكين جي هؤلاء دغاساتي مساكين والله يو إسين خيس جراتني اللي أوفي مسكينا سنجا ورب دلي شهيد توفاتو ربي النبي سافي جي رسول صلى الله عليه وآله إلا الدين لكي مالي شهيد دفر يرو الندو هور الأيني تلفا إسا خاسبر تربات ميلم إسا سنه لكين دي سوجي أنا في إسن أينوز إسا سنبر سيني بر جهاد الواسا قتال يا أمامي فشح مطاع وهوى متبع فدي لبو تجل ديمت هلاك أستي الصلاة خير من النوم ودوجو الريبة قبده وإيجاب المرء بنفسه لبو أوفي أوف دين قوراجي Halaaka guddaa. Rabbiin xilaata fadhe sirratti hin sallaxisiisu ni beekta. Abbaan fadhe akkasi injifatu hin godhu. Keessaawuu nama aalimaa fi yoo daa'ii saadiqa taate. Guyyaa ati tun dhufte ammoo wallaahi yeruma ati hojjette san sii dhufte mucaa xiqqaa si arrabsaati. Yeroo san fatanaan sii baate. Dheengadda الرحمن على العرش استوى استواء يليق بجلاله جتا الران تنا تنش اكاونت لاي ገንዘብ ድብ ብለዋል موجود بلا مكان جتان سنجاور afaan guutun agartee jirtas if dinquu waan safaata kibri guyyaa dhufte sii dhumteen sinjaabar ani sanuma obboleesso aboo dhukkuba sadeen fokkotaa tana nuuf hortee teenyarraa illee rabbi haa fageessu. Wanni dura akka yeroo teenyatti hin fayyadamne nu godhu. وإيجاب المرء بنفسه جنة لبو في دينك ولا جنة أني إسنينا في خميسان صومنا بر كانت تزيد كل سدي كل أفر كل شن ما صوم نور صفات أنا زيتي يقول له إني سجافت إني سجافت ما ينتوان من سجافت تانا أحبتي في الله فلي لبو جل ديمو راوتنسا الفراغ القاتل خأمنتنا إرهدو دردرا أجيس يرو راوتنسا همتو سلا إسين تنقنني لني بيتا يرو راوتنسا وان ميك أتقرو دنديس وان نما قديسيسو دلغان تون يرو تي ديغرين أنقبو وجي ولينين ديمتو جئتي درجال جئتو مهنوتي كرسي إسفالتو مرجال جئتا أو هنقصو دلغاتان هنغتان تسي ولي مدالتو هنغسي دوفتو دكانا غندخيتي يوخانو كونيل ليتي سنتي فراغ خنان أجستو جلبا خينيا شيكوتي تينيا وجي ولتي متنسيني قرآن حديث فقه الراهن قران أو مالي أكونمتي دلغو جراور موتنو أركتاور سلاك أنني لإتبين لا الرسول وانجي صلى الله عليه وآله وسلم حديث إساء إمام البخاري أوديس طيب الله ثراه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. أتسدين ملكي سنة كان صوبته أني جاهلاكما فإنا لب نديرت ويطول الكلام جيتم برتن متان الرجوز. نعمتان أنني لما مغبون فيهما أنني لما سنخيستي إرهدون نما دغتا داجي شوف نماتي مت إرهدون نما الصحة والفراغ. أنني سمالي جنان فياك أباتو في يرو بقنا راوتين سك أباتو أمني لالتا باجاجين ديما ويواتا ميلان ديما ويواتا مكيناك أبا ويواتا فياك أبا بر وبوليسو جلوكوس مالي بر فترة وان فيتنيات تامي بو أو خيسا دردرينو توانو ما أركن نشوفن أهنو بوليسو ulbata fidan aruuza dheete paastaa ruuza fidan ulbata inni cammar batal kufa ka cammar aboo shara fiidii gosoma feete cufa awoo deemii dilcorraa tana dhaqee ilaale ka wallaahi guyyaa addunyaadhaan qalbiin tiyya guutamte an wallaahi dilcorroman dhaqa warabbil ka'aba dilcorroman dhaqa awoo tana isin cufa agartan dhiyoo tana saahiba keenya jabaa tokkootu du'e Ramadaan Ustaaz Jamal awoo rabbi rahmata haa godhuuf awoo qabrii isaa caffee caffee jannataa haa godhuuf wal ay awoo ay dheengadda dhuftee bishaan leetira diiddan mootaraan narraa bittee moo dheengadda onnoo arra guyyaa sadi dardara bara بالله عليك صدومي جاء الصحة فياك أباتو من أصبح منكم آمنا في سربي معافا في جسدي عنده قوت يومي فكأنما هيزت له الدنيا بهذافيريا نمني سنرا غنمت تسيني آل فياك قدما خطين قامي إسا فيا إجي إسا فيا أرك فيا وماتك عنده قوت يومي إسا برت خجروك قلبني إسا خعران تنابر بانكر مالك عامة ميكا قبل خراج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكا الدنيا تون مغولي إسيتي إسا بوليتك أبمتيتي Namni addunyaa mogoleen harkate rabbii isaa faarsuun qabu. Unno baajaajiin deema waywaata, miilaan deema waywaata, makiinaan deema waywaata, muslima waywaata akka amman tanaa agartee bo. Imaamul Ghazaaliin gurbaa takka agare qayyaba Allahu tharaa ija lamaan hin qabu ahibbatii fillaa miila hin qabu harka hin qabu kadeemu kana agare bar maal ja'anii beekta alhamdulillah alaa kulli haalii miti alhamdulillahi rabbil aalamiin faaruun cuftinuu Allahaaf haqa godhamtuudha kagabarran isaatirra ana na caalchisiisee je ijan qabu harka lamaan hin qabu miilan qabuun sin jee bar kadeemu kana agare yaa namana mee maal rabbiin nama biraatirra si caalchisiisee isa faarsitaa jeen Imaamul Ghazaaliin arraba isa zakkaruu naa kannee jeen qalbii isa guddina isaa beeytee isa kajeeltu isa tafaarsitu qananii rabbiin narratti oole habeytu arraba kanaawu akka isa zakkaru nan qabne tanaafin isa faarfadhee jee bar anaafi ati waa hunda ka qabnu waywaataan sin jee bar billaahi aleek wal faraag raawwatinsaa jee ta irraa dagan akka isinin jee ahibbatii fillaa namuutuu beekamaa ta'uu ni feeti garuu beekamtiidhaaf wareega kafaluun feetu akka Sheekh Amiin Ibroo matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya ta'uu ni fadha wareegama kafalee bar akkunuman lafaa ka'ee bakka amma jiru kana hin geenye bar hoggu takka Awurooppaa Jarman jetta Noorweey jetta Ingiliz jetta Ameerikaa Kanadaa Awustiraaliyaa akkunumatti wayyaamani wareegama kafale isa alni annin beekan sin jaabar kaameeraa duubaan ture baran ammaan tanan kaameeraa dura bahe masgiida maallaqa biyya Su'uudiitiin isinii ergameen jaaramtee ja'aniititi komachuu turaniin amata 1989 hin jirtanii ugaa'oo gaafa san isin hin jirtu haa obboleessa kutaa shaniin qara'uu ture an saahiba kiyya takkaatuutu jira ganda isaanii Araboota warra Yaman isa bira gizee dhaqu asrii achi salaannee deem nuti qarshii buusneetiti masgiida baaburra hamaa ijaarre malee Su'uudiin nuun gargaarree jechuu tureen waan meeqaatu bu'e isa aloo ani yeroon nama jaaladhu sheeka haa ta'u ustaada ani footoodhaaf takkaa footoo wajji haa kaanu jeen hin beeku muuxannoo isaatiin irraa baruufadha. Fadiilati Sheekh Abu Hudhayfa Abdallah Ahmadini akkasumaam sheekana matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya isaan akkana geessee malee ani warra footoo sanii miti maal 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 goote waan takka goote maal goote yeroo tiyyaan itti faayidoome eegana ammoo kostastasti proogiraama kiyya diliit ka hin taane yookaanuu sa'a 10 fi cina yookaanuu sa'a 10 kaa quraana akkanaan godha ilammaan hanqanaatiin qara waan san fudhadhe yaa rabbi laaffis footoo maal naa goote yoo eegaan tana irraa fudhadhe booda okkee haa kaanu footoo faraag qaatil nu ajjeeste taan ahibbatii fillaa xuulul amal hawwii dheerachuu hawwii dheerachuun silaa amantaa islaamaa keessatti waan hamtuu miti ni beekta aboo kanatti jabaadhee ibaadatti qaraatii yuunivarsiitii dhaqee mana arabii kana keessaa ummaatiyya mana viillatti baasee hajjii godhee umraa kana tuni gaaboo rabbiif tataate beete eenyuu fiidhaatu laalama hawwii dheeratte eenyuuf rabbiif taanaan gammadi gammachuu malee rabbi gaddee isin irraa haa qabu yoo shahawaa teenya rakishaaf taate immoo fokkottuudha kaaboo billaahi aleek rabbiif taanaan gammadiin sin jedhe hawwii dheerate bakka yoom tawbaa deebita gaafaan dulloome sin jaabar eenyuutuutu malakul mawtii waliin saayini gootee obboleesso guyyaa ati ama 70tiin sii dhufaa du'a innoo kan sin jee bar saahiba keenya sa'alni gurbaa amma du'e amata 36 yoo fagaatte 37 sin jee bar billaahi aleek dafxaadhaan ka amata 100 oduu jiruu dhiiseeti rabbi gurbaa bar xiqqaa kana fuudhaa bar fatanaadha Tana ammoo yeroo teenyatti akkam fayyadamne kana goote fitnaa ahibbatii fillah fitnaa dhokottee fi tamullatti jalaa rabbi najaa nu haa baasu. Fitnaan bakkuma lamatti qoodamti. Fitnatu shahwaa fitnatu shubuhaat. Dardarri tokko yoo fitnaa tana lachuutirraa najaa bahuu fadhe waan tana haa godhu si durallee lubbuu tiyyaaftanii gumaata kan nu isiitan. Yoo masgiida irraa dhabame jilba isaa ustaadoota isaatii fi sheeka isatti yoo maxxansuu baate fitnatu shahwaadhaanii isa mokkoro rabbiin. Dhalaa jala deemu halkan kana akkas hin jenne obboleessoo numa dabarsi salaati subii hin jiru juma'aan hin jiru jama'aan hin jiru haati achirraa yaamtiin inni mashguula sanirraa milkaa'uu fadhayi labbayka ummaa jechuu dhiistee kunuma milkaa'uu feeta. Yoo masgiida dardara masgiida shumburroo masgiidaa ta'uu baate oggu takka intala abalu oggu takka intala gandasanii tanuma wanni inni naanneessu. Fadhu amata 18 ta'a fadhu ama 55 tahan sin jaabar. Yoo ammoo aboo ani jilba kiyya nin maxxansa Sheekh Abdallatti Ustaaz Juneydi khabiraa ka asirraa qaba nin qaraa irraa nin barat nin haffaza sunanu sittaa miti 66 nin qaraa aboo akkasi rabbi sira yoo akka salafuna saalih alayhim min Allaahi ridwaan yoo akka isaanitti beekumsi nuuf hin galle فتنة الشبهة خير سنتقى أمة خوارجا سنتاتا والإياد بالله. عثمان بن عفان أجيسي ربي تندي هاتشو فدا صحابة أجيسي مو إن كان فتوتك أمة مسلمة جاء مجفرتو دولة بنتي خفر سيستي مؤمنة لبوتي تفخنتي أهل النفاق أهل الشرك والضلال نغاية الرابي ناتنياهو نغاية باسيتي شيخ عبد الله في مسجد خنا دغال خستا اكسي خامالي انسان اكسي مال علي بن ابي طالب خفر سيستي ربي اللي وهو من هو على ان هو الذي تربى في هجر المصطفى صلى الله عليه واله وسلم وكفى قديد رسول الرب صلى الله عليه وآله وسلم غربا قدته كفر سيستا من أنت أتي أن يات إكاتا سلفتا أكنا سيغوتها غرو شمبرو مسجدات انتهى علمي أكسلفنا الصالح عليهم من الله رضوان إسانف قلتتنو قلان خير الرا والرقم خيري ديمو أبو خير الرا قم خيري والرديم ربنا واتاسس حديثة تكونين قرصة يخا أران تناتهم شيخ عبد الله صداتنا نسنجار أم بروفيشنال نسنجار دقيقة أخر أتربو وجه أذان سأنتي ساعتي أذان تشوفهم تير 6 دقيقة قرر شيخنا صلوا على النبي أهو تكتي ديبس ربي جرا حديثة أجائبات حديثة خم جالتا يو ننجت حديثة صحيحة شوفاتو نين جالت قرو حديثة خنا أكا نين جالت مرة آية خم جالت أبو قرآن قوتو نمو جالت تم جالت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تجدت سني حديث الرا حديث خن قباب سنيتم والحديث في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اغتنم 5 قبل 5 وعشان أدو 6 دهني وعشان سامدوجي خأكن جوب الرسول ربي تبر صلى الله عليه وآله وسلم حياتك قبل موتك جريت سامدو دوان درت أدو دوتنو تندهني أما جرون جرامي أما أنت نها سامنون وصحتك قبل سقمك فياته سامدوجي ركوبان درت dhukkubni nama cufaaf dhufu waa 8 ilma namaati irra dhuftu dirqama taate keessaa bara takka dhukkuba taanis fayyaa oggu takka ni dhuftii dirqama gaafa san odoo ammaan tana miila lamaan deemna 3 tahaa bara bobboleessu baakkooraan deemta inuma fayyaa isaa rabbi nutti haa dhangalaasu kanaan deemtaa migoo gaariidha wasihataka qabla saqamik وفراغك قبل شغلك راوتين سخي اتفيدا ودون هي وسمن در إمام النووي طيب الله ثراه يا شيخنا أتي مالي في همفوني جانيني بر علماء إسلامات همفون خيسا تكبر اسم أبو زكريا يحيى بن شرف النووي طيب الله ثراه إي إسي وجينين بيزي تهاجي يونين فوني خيساو أمان تنمال جت سكري دومي جيرا سنجت إنجن كجو نجرا ورفو ده هو يتني كس إني جت هو تيس Kuduraan dhumte jetti. Inni sila kuduraan uumaa sibamu sila ትምህርት yaa Rabbi chumatti jannatatti. Amma waxaatii dardara singili makaddaa ta'e qabattee rafu jirta mookam. Ammaan tana ilmitti jabaadhu. Boruu mashguula gizee fuute mashguula. Keessaawuu yoo Rabbiin najaa si baase yookaanuu jaartiin teessan yoo cimtuu taate. Yoo jaartiin tee cimtuu taate malee bar sin gadhiistu haa. Sheekuma jaalannu fakkeenya kafuune silaa biizinasaaf ta'e ummaan Ammaar abbaa Ammaar hin gadhiistu ni beekta. Garuu karaa Rabbii nama yaamuuf deemu mookam deemi anaatu ijoollee qaba. Farhat Naayik ni beektani jaartii Dr. Zaakir Abdul Karim Naayik. Awoo bakka meeqa deema dhiyoo tana Indoneeshiyaa muhaadaraa guyyaa 20 hin gadhiistun garuu karaa Rabbii yaamu jira ni beekti gadhiise yoo jabduu akkasii taate malee guyyaa mashguula taatu ammaan tana laal yeroo teenya itti haa fayyadu guyyaa arra dalagaan qabu kompileen wallaahi boruu waanuma xiqqoo takkasii baasee biizii si godha. Awoo nam meeqa beektan ahibbatii fillah masgiida keessanuma ani imma naman beeku naaf dimtanaan hin jeen miskiinan ta'iniiti. Aboo masgiida kanaaf dhaabbannee hawaasa kanaaf dhaabbanne ijoollee waliin jettanii darsii qaraatan dalagaa seennaan aboo tadhabdaniin hin jirtu masgiida kana keessa. Isaas haa deebisu nutis Rabbi nuun baasin. Washabaabaka qabla haramika dardarummaa ta'e oduu dulloomte sitti hin dhufne. Waginaaka qabla faqrika durummaa arraan tana qabdu. Oduu miskiinummaan hin dhufne. Dirree dhawaa tana keessatti masgid Xaaliyaan irraa hin dhufe ni beektanii anjamaan magaalaa ittiin taane magaalaa dirree dhawaati. Yoo waan feeteen anjamaa gootu jiidoo arabii lafaan si dhoytiin sin jaa dirree dhawan. Nama meeqa beekta boo maallaqa dheengadda yaazuu liqa qunya anjamaa ku godhuu ture. Arraan tana taachisneeppa manam nagar yeellam. Dardara meeqa beekta qaceelaa ka ture. Xiqqoo bar kibriyaan aan namarraa anamoo jennaan wallaahi borumtaa isaa mana baalagee jirta. Intaatu anjamaan asitti. Kufinsa hama tanaas oduu maallaqa qabdu amma akka rasuulaa san sallallahu alaihi wa sallam akkana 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 godhu maalii maalii ja'a bar maallaqa sa maallaqi kee bar kanuma nyaattee fixxe sanimi huccuu bar tanuma daa huccuun tiyya bar arra tanumaan arra uffadhe tanaa bar yoo nun du'e خاتمة ربي نواتوجو سنبر نمام قد نمتي بر هورين قد المياتي جولي كاغرق أبدو يور إستي مسجد التسيجارا يو خانو غند فقطا سن منج أفراتي نماديتي بر جولي هورين خي خانو ما أمك أبدو بر خانو ما أمك خنيتي مسكينة خانو ما مسجد خنيتي خانو ما مركز خي إنا دابتين سنجا واشننتن ودو شننتان إن أبو ورتي فيدم ربي نواتاسس يا دام مرادني خيسن هاغوتم أمتو ربي سن الراحقم خيري ولتي سنفاقم الدنيا في آخرة ربي سن حامل كيس الدنيا في آخرة ربي جرو غاري سن هاجراكيس والدبا في دبا ربي سن الراحقم آسيدا هستي ربي سن الراحقم ساهر سهري ربي سن الراحقم سمو تيسر ربي بكم سان سن هاغوت قلبي تيسن إيمان ربي سن هاغوت قام خيسر ربي فياد أن سن هاغوت كيشا خيسر رزقي حلال بلور ربي سن هاغوت نما سن رادو ربي رحمته هاغوف والرجل أمو عمري إرتو برخاك عبد الله غاري ولي ربي سنفاقا هذا في أبا وريك عبد دمي هركنا باسا أبو ربي هذا في أبا خسنف عمري إرتو برخاك عبد ربي هاخنف تكون إساني يوخانو لما يوسر رادوان أمو ربي رحمته هاغوف قبري ساني چفه چفه جنة هاغوف قلمي ساني إليين تها قلمي سو كتاب ساني ورمير غافر ربي سانا غور مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا جرق غاري سو ربي سنا غور أنا أبلي سخيسا حكيم حسن ربي جل سنجال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.